Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Mee adeeroo dubbiin kalee takka na ajaa'ibsiifteetiin bara siyaame kalee guun gorsa jummaa duraa guun godhu mee namni jaartiin aarsite ol ka'a ennaaniin manni guutuun ol ka'e ati ni teeysa hogguu san ol kaane bar na ajaa'ibsiifteetiin dhiiroo dilanuma haati manaa isaa saalihaa jeetiin barka waan gaariidha jee ilma waan gaariin sirraa bare jeetiin bar siyaame. Sheekha maaliif wayyaa qabaa mee na dhiisi. Mee na dhiisi maaliif wayyaa qabaa hin taa'ee miti. Oliin ka'uu dadhabe. Namni wayyaa qabu ol ka'ee bar hundi. Hundi isaanii ol ka'an na qofa hafe. Mee na dhiisi. Hee? Maali maali? Hay maaliif teeysa ree? Banni teeysa kaagguu sani saniif hin jaa. Sheekha oliin ka'uu dadhabee. Oliin ka'uu dadhabe. Dhagaa na dhooyteeti mudhiitu jiruu na qabdu. Isaanii nuni aarsitee ol ka'anii ani oliin ka'uu dadhabe. Na dhooytee dhagaa na dhooyte. Mudhiin na cabxee san ol ka'uu dadhabe sheekha. Saniif ol ka'uu dadhabe. Maal sa. Sheekha maaliif wayyaa qabaa mee na dhiisi. Mee na dhiisi maaliif wayyaa qabaa hin taa'ee miti. Oliin ka'uu dadhabe. Namni wayyaa qabu ol ka'ee bar hundi. Hundi isaanii ol ka'an na qofa hafe. Mee na dhiisi. Hihi na dhooyte dhagaan si dhooyte haadha manaa dhagaan si dhee alaamaa qiyaamaati. Hii. Yuusha'i, Rabbiin nama sirra waa beeku jira naan je'e hangaan barbaade itti dhaqutti hin taa'u. Bakka bishaan itti wal ga'u sanitti. Hay Musaa wajjaana jechuudha duba bakka waan rabbiin kee si ajaje hafuu hin qabdu deemuudha qabda anillee waan sii fuudhu hunda sii fuudheen si jala deema bakka deemuu qabna nu kaas. Hay sila akkamiin na jala hafta? Eekaa wajjiyaan nu yaasi amma kai kai nu kaas. Aboo Yuusha'i karaa dheeraa dadhabnee deemaa dhufne nyaata san nuu baasi mee ni nyaannaa beelaan nu qabee beelooyne. Aboo nuu baasi kaa maa teessa maa teessa maa turta sitti himee maa maa turta baasi. Yaa Musaa balliin irraanfadhe reefu guurafni san qurxummiin meeshaa keessaa baatee bishaan seente. Akkuma itti sitti mudhabeetti nu riibaa sin kaasu jee callise. Nin irraanfadhe bar amanuma rabbiitti gaa'e. Yaa Musaa. Hayi aboo akkamin natti hin himin namnummaan nuti barbaada yaanuu bakka san jira irraanfachu aboo itti yaaduu dhabde tanaa bar. Assalaamu alaikum Nabi Khadar. Nagaya akkam fayyaa jirtuu jajjabaa. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Aboo eenyu eessaa baate lafa tana namni salaamtaa jedhu hin jiru eenyu kami ati? Ana Muusaadha. Waan Rabbiin si barsiise irraa na barsiisi. Rabbiin nama sirra waa beeku jira naan jeetiin lafa tana dhufe. Waan Rabbiin si barsiise irraa na barsiisi jalaan deema. Hay maashaa Allah Muusaa Muusaa warra Israa'el sanii baga nagaan dhufte maali nagumaan dhufte. Waan Rabbiin si barsiise irraa na barsiisi. Rabbiin nama sirra waa beeku jira naan jeetiin lafa tana dhufe. Waan Rabbiin si barsiise irraa na barsiisi jalaan deema. Ammoo waan hin siddaam gabaabduu yoo na jala deemte wahin baradha yoo jette waan hin hojjedhu takka nan gaafatin gaafii mataa nan dhukkubsin tanaan siddaamaan. Hanganaa sitti hima. Kadar maaliif horta doonii bishaan kun asiin ol jee haa nama gafa nama yaa'ee namni as keessa dhumuufi. Dooniitti wanni horattuun maali? Doonii akkana asiin hortee bakka meeqaan akkana horte? Maali kanni? Aboo Muusaa eegaltee duru nan gaggaafatee waa takka illee sin hin jenne bakka haala kanaan naaf itti hojii jiraachuu hin dandeenyu waa takka wanni lolaa barannu hin jirtu. Ee adda beensa qiyyaaf asirratti bakka of eeggadhu. Yaa Nabi Qadar, waan inni irraanfadheef nan qabin, dogoggora kiyyaaf nan cinqin, amma booda niin obsa. Hay. Qadar, lubbuu qulqulluu daa'ima reefu gama nama ajjeefte. Reefus hokkuma biraas kunnatti bakka bakka yaa'u jirutti bishaan irra doonii namaa cabsite. Ammaas daa'ima lubbuun jiru kabadii takka hin balleessin lubbuu lubbuun ajjeesin asitti ajjeefte. Maali kanni? Antanaan sirraa bara. Hin Nabi Qadar? Haye. Aboo. Aboo Muusaa. Akkanaa. Tana na gaafatte ammaas. Bakka adda baanaan adda baana. Tana na gaafatte maali gaafa akka guddachuun na gaafachuu dhufte mooti na barsiisuu dhufte. Haye. Haya yaa Nabi Khadiir, amma booda yoo hin waan takka si gaafadhe nan shariikinna ariitaa si cinqeetiin jira. Amma booda finna dhiisin dubbadhu waa takka hin dubbadhu. Barga yaa Nabi Khadar, mana reefuu achitti ol jigaa ol qabne san mana san bargaa warri mana sanillee nyaatan ukkan nuu didanii. Silaa bargaa mana san kuulii teenya waan kuulii teenya irraa nama fudhannaa bargaa. Hee Muusaa maal jette? Tana na gaafatte ammaas obsaan barachuu diddeemi bakka adda beensa qiyyaaf asirratti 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 waan irra godhu san hundeessi siifin hima takka takkaan si lakkaa san booda ni deemta ni deemtaa ni deemta. Inni tokkoffaa dooniin qabeenya hiyyeessaati. Fuula isaanii dura shiftaa doonii bareedduu saamuu jira saniifin ture. Mucaa haadha abbaan isaanii muumina hedduu jaalatan fuuldura waan jallisuu taa'uufiin rabbiin na beeksisee saniifin ajjeese. Nama gaarii akka rabbiin bakka buusuuf hawweeti. Dhaabni ammoo kan ijoollee yataamaati. Haadha abbaan isaanii nama gaarii turan. Dhaaba jala qabeenya awwaalameetu jira. Saniifin jaareef, saniifin dhaabeef. Gaafa jabaatan akka baafataniif. Kun beekumsa rabbii kiyyarraa ta'edha. Musa deem amma deem siif ga'a. Ammaan booda naaf itti jiraachuu dandeenya. Deemii deem. Halaaliin bashaasha. Halaaliin bashaasha.